أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل، أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya kan fagoo fi dhiyoo jirtan, bakka jirtanitti salaamtaan teenya isin haadha qabdu jechaadha. Rabbiin guyyaa jum'aa kana kan gartee keessatti dilii teenya hunda Rabbitti nuu dhiisu, ka Rabbiin cubbuu teenya xiqqoo fi guddoo, tan beekaa hojjannee fi tan wallaalan hojjanne, tan mul'isnee hojjannee fi tan dhoysnee hojjanne, tan ifitti beeknuu fi tan ifitti hin beekne, gurguddoo isiitii fi xiqqoo isiitillee, yaa Rabbi keessatti nuu dhiisii, nuuf araarami. Yaa Rabbi, akka cubbuu teenyaatiin nun qabini. Yaa Rabbi, akka rahmata keetiitiin, yaa Rabbi, tola nutti ooli. Yaa Rabbi, cubbuu teenya ta rahmata tee nurraa kuttu hunda, yaa Rabbi, nu dhiisi. Yaa Rabbi, dilii teenyaan nun qabini, rahmata keetiin, rahmata ija rahmataatiin nu laali. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya kan Finfinnee fi guutuu Itoophiyaa keessatti sababaa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jechuu qofaaf miidhamaa jiran, sarbamaa jiran, ajjeefamaa jiran, yaa Rabbi dirmadhuuf. Yaa Rabbi, waan isaanii dubbadhu. Yaa Rabbi, si kadhanna. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, anta hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa min adh-dhaalimiin. Laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa min adh-dhaalimiin. Rabbiin balaa mujrimtootaa hunda Rabbi nurraa haa qabu. Mujrimtoota Rabbi haa deebisu. Abshiru ummatal Islaam, Rabbiin waan gocha sukkanneessaa mujrimtoonni phiphiidha mootummaan ammaan tana Finfinnee keessatti Masjid Anwaar irratti gaggeessaa jiru kana waan dagateesti hin fakkaatin. Kuni seenaa zamana Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka waan deebiteeti duba. Yaadadhu guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. ወንድሞቻችን፣ እህቶቻችን፣ ዛሬ በመስጂድ አንዋር ውስጥ የተቸገራችሁት፣ የተገደላችሁት፣ የታፈናችሁት፣ ከመስጊድ ውስጥ መውጣት ያቃታችሁ፣ በዛ ውስጥ ሸሂድ የሆናችሁት፣ አብሽሩ፣ አላህ ከናንተ ጋር ነው። አላህ ከናንተ ጋር ነው። የአላህን አየት አንቀጽ ሱራ አሊ ዕምራን ላይ ነው። ወላሂ ይሄ የሆነው ችግር በእናንተ ላይ ያጋጠማችሁ ያኔ በረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያጋጠማቸው ችግር አስታወሰን። አለዚነ ቃለ ለሁም ናስ፣ እነኛዎች ሰዎች ሙእሚንቶቹን እነ ረሱልን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መጥተው ምን አላቸው? ኢነ ናሰ ቀድ ጀመዑ ለኩም፣ ሙጅሪሞቹ እኮ እናንተን ለመግደል ተሰባስቦ እዚህ እናንተ በር ላይ የጠበቃችሁ ነው አሉ። Mujrimtoonni jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala እና አላቸው አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ የነሱ ፍራቻ ሊያስፈራራቸው መጥተው ሙናፊቆች ያውና እዚህ ተሰበስበዋል፣ የቁረይሾች ወታደሮች ማለት ነው፣ ሊገላቸው እነ ረሱልና አስሃቦቹ ማለት ነው። እና ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም አላህ ምን አለው? الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم፣ ኧረ ፍራቸው፣ እነኚህ ሰዎች ሊገላችሁ ነው። በፍራቻ እነሱን ሊገላቸው ሲፈልጉ በፍራቻ ራሱ ምን አሉ? እነ ረሱሉላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ምን ተደረጋላችሁ? እንዳውም ኢማን የበለጠ ጨመርንላችሁ ይላል አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ። እነሱም ፍራቻ እነሱን ለማስፈራት ባሉበት ቤት ተሰባስበው እዛ በር ላይ ቆሞ ሲጠብቃቸው ሊገላቸው ማለት ነው። ሙናፊቆች ያውና ተሰባስበው ሊገላችሁ ነው ሲሏቸው ማለት ነው። እንዳውም ያ ፍራቻ ኢማንን ጨመረላቸው ይላል አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ የበለጠ ማለት ነው። ዛሬ መስጊድ አንዋር ላይ የሆነው የእኛን ኢማን የሚያጠንክርና አንድነታችንን የሚያጠነክር ነው እንጂ ወደ ኋላ የሚመልሰን አይደለም። የትናንትና ልጆች ነን። የትናንትና ልጆች ነን። የዛሬም ልጆች ነን። የነገም ልጆች ነን። የሁሌም የአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ባሪያዎች ነን። እወቁ ይህንን። የረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ተከታይ እስከሆናችሁ ድረስ ምንም የሚያስፈራችሁና ምንም የሚያሳስባችሁ ነገር እንዳይኖር አብሽሩ። ፈዛደሁም ኢማና፣ እንዳሁም ኢማን ጨመርንላቸው ይላል እኮ። በእነሱ በሚመጣው ጉዳይ በዛ በነበረበት መንግስት ሲያስፈራራቸው የበለጠ እንዳውም ኢማን ጨመረላቸው ይላል። ምን አሉ? ወቃሉ ሐስቡናላህ፣ ኦ አላህ ጌታችን አላህ የኛ በቂ ነው አሉ። ወኒዕመል ወኪል፣ ወይ ሲያምር አሉ። አላህ ለሁሉም መመኪያ መሆኑ፣ ለሁሉም አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ መመኪያ በመሆኑ ወይ እንዴት እንደሚያምር፣ ወይ waa tolee Rabbiin waa hundatti wanni hundinuu isarratti irkachuu, way waa tolee Rabbiin irkoo keenya tahuun, Rabbiin irkoo nama hundaa tahuun, way waa tolee jaabar dhagee boo. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti maal jedha? ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Obboleessoo, sirrii dhaggeeffadhu. Arraan tana warri arraan tana carraa shahiidummaa argate, bushraa lakum, baga gammaddan jennaan. Maatiin arraan tana shahiidummaa argattan, baga gammaddan jennaan, baga hiree tana qunnamtan jennaan. Arraan tana mana Rabbiitiif wareegamuun wanni isirra caalen jiru, karaa haqarratti wareegamuun wanni isirra caalen jiru. Duba baga gammaddan jennaan. Muslimtoonni Itoophiyaa baga gammaddan, baga carraa tana argattan jennaan. Carraa guddaadha, hiree guddoodha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala obboleeyyan keessan haqarratti wareegaman, karaa Rabbi irratti wareegaman ni du'an hin je'inaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. ولا تحسبن الذين، hin yaadin, hin sehin, الذين قتلوا، isaanowwan ajjeefaman ها الذين قتلوا، ولا تحسبن الله ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، isaanowwan karaa Rabbi irratti Rabbiidhaaf osoo gartee dhaabbatanii, diina dura dhaabbatanii mormanii, mana Rabbii osoo ittisanii, qabeenya isaanii osoo ittisanii, ilmaan isaanii, qe'ee isaanii, alaa mana isaanii, ijoollee isaanii, dubartii isaanii, haadhaa fi abbaa isaanii, qabeenya isaanii, biyya isaanii, lafaa fi lafee isaanii, amantii isaanii, bakka sagadaa isaanii osoo ittisan warri du'an, lubbuu qaalii tana warri arraan tana karaa Rabbi irratti qabsiisee du'e du'oo hin ja'aman jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. لا لا، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، hin sehin, hin ja'in. آية biraa keessa ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. آية بقرة keessatti inumaa maal jaa Rabbiin? Warra inumaa karaa Rabbii keessatti du'e ni du'an jettanii nimillee maqaan moggaasinaa jaa. Hin duune jarri sun. بل أحياء، lakkii, jarri hin duune, jiraatoodha jaa. Jarri hin dhumne jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Si fakkaate malee, ni seete malee, warri karaa Rabbi irratti wareegame, warri shahiidate, wallaahi hin duune jaa Rabbiin. Dhumoodhaan miti, dhumoodhaan miti, hin duune jaa. Qaamni isaanii qabrii keessa taa'eeti ruuhiin isaanii jannata keessaa deemtee bashannantti adeeru. بل أحياء عند ربهم، Rabbii biratti ummanni suni jiraatoodha, hin duune. عند ربهم، Rabbi isaanii biratti يرزقون، hiree Rabbiin isaanii nyaataa fi dhugaatii firii jannataa Rabbiin gaaddisa jannataa jala isaan kaa'ee isaan nyaachisa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Hin duune, qaama isaanii qabrii seene malee. بل أحياء، lakkii, jarri hin duune, jiraatoodha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Arra obboleeyyan keenya kan masgida keessatti wareegaman jiraatoodha, hin duune. Kan isaan ajjeeseetu du'aadha malee, kan isaan ajjeeseetu du'aadha malee. Maal jaa Rabbiin itti aansee? يستبشرون بنعمة من الله وفضل no no no، فرحين بما آتاهم الله من فضله، gammadoodha jee bara. Ammas. Warri arraan tana haqarratti du'e, warri dhugarratti du'e, warri carraa shahiidummaa argate, yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala, masgida isaatiif dhaabbatee osoo falmuu, diinal islaamiif dhaabbatee osoo falmuu, lafaa fi lafee isaatiif, biyyaa fi ummata miidhameef, haqa isaatiif, mirga isaatiif, mirga uumamaa isaatiif, qabeenya isaatiif, ilmaan isaatiif, masjida isaatiif, amantii isaatiif, arraan tana warri dhugaa Rabbi irratti wareegame, jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala, farihiina, gammadoodha, bimaa aataahum Allah, waan Rabbi isaanii kanneen gammadoodha jaa bara. Farihiina bimaa aataahum Allahu min fadli, waan tola oltummaa Rabbi irraa tola itti oole irraa itti gammadoodha jaa. Boo, jarri sun maalin dhiroo, maalin gammadan? Akka gartee hadiisa keessa jirutti, namni mu'minaa ka shahiidummaa irratti arraan tana lubbuun isaa baate, haqa irratti wareegame, jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala, hugguu ruuxiin irraa baate san irraa allaattiin jannataa fuuteetii ruuxii isaanii tana jannata keessa geessitee gaaddisa jannataa jala keessee firii jannata irraa nyaatan, jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Bishaan jannata irraa dhugan, jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Bashannanoodha, jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ni du'an si fakkaatee malee hin duune, jaa Rabbi subhaanahu. Walaa taxsabanna alladhiina qutiluu, hin sahin, inuma hin yaadini, jaaban Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Isaanowwan karaa Rabbi irratti wareegame du'uudha jettanii afaan guutuun illee hin dubbatinaa. Karaa Rabbi irratti wareegaman ja'a. Kabajaa itti godhaa. Ulfina itti godhaa. Ulfina irratti du'an. Osoo araqee dhugan hin duune, osoo zinaa godhan hin duune, osoo saaman hin duune, osoo hatan hin duune, osoo nama ajjeesan, badii dalagan hin duune, osoo kijibanii hin duune. Laa ilaaha illa Allah Muhammadan Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam, osoon an jiruu anaan amantiin tiyya hin daffaramtu, anaatu daffaramee du'a malee amantiin tiyya osoo lubbuudhaan jiruu, osoon ijaan arguu hin daffaramtu ja'anii du'an bar adeeroo. Billaa aleeka akhi. Hin duune ummanni kun. Farihiina bimaa aataahumullah. Gammadoodha je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan Rabbi isaanii kennetti. Jannata keessatti. Dhiigni isaanii osoo lafan buune jannata keessatti bu'e adeeroo. Ruuhiin isaanii hogguu qaamti isaanii akkasii ruuhiin right away irraa baatu jannata dheexe. Allaattiin jannataa fuutee ruuhii isaanii tana jannata keessa eegdee bashannanan lal akkatti. Ni bashannanan lal. Bashannanuu keessa dabree maal godhan ni beektaa? فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون. Ni gammadan ammas, ni gammachiifaman. بالذين لم يلحقوا بهم، obboleeyyan isaan duubatti hafe saniif gammadan. Allah Allah, anaa fi atiif gammadan bar ammas. Ta isaanii bira dabranii, lubbuu isaanii bira dabranii, obboleeyyan duubatti hafe ka masgida keessa jiru san, ka amma masgida osoo ittisu ganaa shahiidummaa tahuuf deemu, carraa akka kiyyaa kana argatanii jannata keessa seenanii bashannanuu deeman ja'anii gammachuu obboleeyyan isaanii isaan duubatti hafe ka ganaa hin shahidin, dhiiroo shahiiduuf ta'an, ummanni kun gammaduuf ta'an akka keenyaa kana ja'anii obboleeyyan isaaniitiif dursanii gammadan osoo obboleeyyan ganaa hin du'in. Allahu akbar, Allahu akbar! Abshiruu, abshiruu yaa ummata islaam. Ban nuti amma isaaniif boonyaami, isaan jannata keessa ta'anii moo nu gammadu jiran. Laa ilaaha illa Allah. Wayastabshiruuna, ni gammachiifaman, ni gammadan. Maal jedhanii? بالذين لم يلحقوا، obboleeyyan isaanii ganaa karaa isaan irratti du'an kana irratti ganaa wareegamuuf ta'aniif way gammachuu isaanii, isaanilleen akka keenyaa kana jannata kana keessatti dhufanii bashannanii jedhanii quudhanii fi gammadan. Anaa fi atiif isaan ganaa gammachuu nuti ganaa gammannuuf nu gammadu jiran. Rabbiin anaa fi atillee carraa shahiidummaa Rabbi nu haa kennu. Aamin jee. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم. الله أكبر! Adeeroo, bakki isaan dhufuuf anaa fi ati baananii bar, bakki isin dhufuuf deemtan tun jaan tagartee sodaa takkallee isin keessatti hin qabaanne yaa. ألا خوف عليهم، ta isaan irratti sodaan hin jirre yaa. ولا هم يحزنون، ka isaan achi keessatti illee hin yaaddoofne yaa. Hiraaroonni jedhamu hin jiru, cinqiiwwanni jedhamu hin jiru. Bakka akkasii dhuftan jedhanii obboliyyan isaanii ganaa hin wareegaminiif karaa kanarratti warra ganaa wareegamuuf gammadan dursanii. Allahu akbar. Obboleessoo, waan itti nama ajjeesnuuf hin qabnu nuti. Garuu waan irratti, qabeenya keenya irratti, qe'ee teenya irratti, mirga keenya irratti, masgida keenya irratti, amantii keenya irratti du'uudhaaf lubbuun teenya rakisha. Rakisha lubbuun teenya. Dhaggeeffadhu. Waan siyaasaa qaqqabannee dubbannaami, waan amantaa keenyaa immoo ol qabannee dubbanna. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Maaliif? Rabbiin keenya gahaa ta'uu dhabeena. Wannummaan addunyaarra jirruuf, nuti carraa akkanaa barbaaduuf addunyaarra jirra, kana beekaa. Wannummaan bobbaanee, carraaynee, daleynee, ilmaan guddisnee jiraachaa jirruuf maali? Our ultimate goal is Jannah deeroo, dhaggeeffadhu. Sodaa takka illee hin qabnu nuti. Mikniyaata itti nama waa itti balleessinu hin qabnu, garuu waan lubbuu teenya itti wareegamnuuf gahaa qabna. Diina Islaamatti nu dhufnaan, masjidatti nu dhufnaan, hijaaba dubartii teenyatti dhufnaan, Qur'aana keenyatti dhufnaan, mirga amantii keenyatti dhufnaan, lubbuun teenya mirga keenya ittisuudhaaf, mirga amantiidhaaf wabii, lubbuun teenya rakashaa deeru. Isma waa dhaggeeffadhu sirritti. Deemi, anaa miti kasoo sodaachistu. Warra Zaayid taankii fi waraanaa fi jinni ati walitti qabdee masgidaan naanneessitee sodaachistuun, no, an siifin inumaa siifin booyaa'u, siifin rakkachuu jira. Maaliif? ولا تحسبن الله غافلا، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Yaa mu'mintoota, yaa gabroota Rabbii, sodaachisuu mootummaa kana laalteen sodaatiin, waraana gurguddaa kana laalteen sodaatiin, hin yaaddawin, Rabbiin si waliin hin jira jaa. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu ayata Rabbii, suuraa Ibraahim dhaggeeffadhu boo, bakka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ayata 118 irratti, suuratu Ibraahim keessatti gara safhaa dhumaa irratti maal jedha Rabbiin? ولا تحسبن الله غافلا. Rabbii keenya Allah kana hin sahina, hin herregin, hin yaadin Rabbiin غافلا waan dagate sitti hin fakkaatin. عما يعمل الظالمون, waan Phiphiin dalagaa jirtu, waan Abiyyiin dalagaa jiru, waan Shimallis dalagaa jiru, waan ha mootummaan Itoophiyaa arraan tana guyyaa arraan tanaaf Masjid Anwar Finfinnee irratti dalagaa jirtu tana Rabbiin waan hin agarre sitti hin fakkaatin, waan Rabbiin dagate sitti hin fakkaatin, waan irraanfate sitti hin fakkaatin, waan Rabbiin wallaale sitti hin fakkaatin, waan Rabbiin hin beene sitti hin fakkaatin jaa Rabbiin. Laa, wallaalleetiin miti jaa Rabbiin, daganneetiin miti jaa Rabbiin, irraanfanneetiin miti jaa Rabbiin. Maali dhiiroo? إنما يؤخرهم, bar dhugumatti bar jaa Rabbiin سبحانه وتعالى, يؤخرهم isaan tursiifate jaa Rabbiin, ليوم guyyaa tokkoof, guyyaa tokkoof isaan dubatti hambifannee jaa Rabbiin. إنما يؤخرهم, arraan tana girgiraa, girgirii, shoorarkee, shoorarkummaa Phiphiin arraan tana ummata keenya irratti hojjechaa jiru, dubartii teenya sarbee masgida isitti dhufee ukkaamsee akkam baane dhukkuba sukkaraatiin achitti gartee macaree ajjeesaa jiru. Manguddoota deemanii silaa manatti kiniina sukkaraa fudhatanii sukkara isaanii irra qaqqabuudhaaf masgida keessa akkam baanetti, ambulaansiin gadi nama dhukkubsatee akkam fuunetti, warra achitti wareegame akkam fuunetti, masgida marsanii akkam baane godhaa jiran. Wallaahi, Rabbiin waan dagate sitti hin fakkaatin. Mujrimtoota badii isaan dalagaa jiran halaallee callisnee sitti hin fakkaatin jaa Rabbiin. Hawallaalaaf callisnee sitti hin fakkaatin jaa Rabbiin. Bar daran akka cubbuun isaanii heddummaattee qabaa jabaadhaan qabnuuf itti lakkisne jaabar haa dalaganii. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Rabbiin bar dhiisaa itti dhiisaa, haa nyaatan, haa dhugan, haa qanani'an, haa akka fedhan ta'an, itti dhiisaa, itti dhiisaa, guyyaa tokko dagnee qabuuf teenya Rabbiin. ليوم, إنما يؤخرهم isaan tursiifata jaa Rabbi سبحانه وتعالى, ليوم guyyaa tokkoof, تشخص فيه الأبصار guyyaa ijji namaatun baaragarraa, sodaarraa, rifaaturraa, naasurraa. Bakka seentu wallaaltee banamtee akkatti haftu guyyaa saniif ol kaayne ja'a. Guyyaa akkatti ilaal akkana goggoydee haftu. Guyyaa pippiin akkana goggoydee haftu dhufa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Alam nuhlikil awwaliin, saba warra isaan duraa nuti isaan fixnee balleessinee itti mul'isnee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Phiphii dura bar mootummaa Wayyaanee diige Rabbiin. Mootummaa Wayyaanee dura mootummaa Dargii diige Rabbiin. Mootummaa Dargii dura mootummaa Haayila Sillaasee diige Rabbiin. Alam nuhlikil awwaliin, saboo warra isaan duraa nuti balleessineetuma isaanitti mul'isne hin arganii, hin yaadatanii, ni dagatanii. Wamaa rabbuka nasiya, Rabbiin kee waa isa dagataa tahee miti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Alam nuhlikil awwaliin, warra isaan dura dabresa hin laalanii, irraa hin gorfamanii, ittiin gorfamanii, akkam goonee isaan dabarsine, qabaa jabduun qabnee dabarsine barjaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Alam nuhlikil awwaliin kadhalika naf'alu bil mujrimiin. Ahaa ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratul Mursalaat keessatti akkuma qabaa jabduudhaan jara isaan dura dabarsine balleessinetti kanallee itti aansinaa jabra Rabbiin. Thumma nutbi'uhumul aakhiriin, kanallee warra booda dhufellee itti aansina jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kadhaalika, akkas fakkaatuma warra isaan dura qabnee qabaa jabduudhaan kaan sammuu qabnee, kaan onnee qabnee, kaan shimbira ibiddaa itti erginee, kaan dachii itti garagalchinee, kaan bishaaniin nyaannee, kaan samii itti garagalchinee, akkuma kaan dachii samii akkana lal akka biddeena gartee mixaaxarra garagalchinitti itti garagalchinetti akkasuma fakkaatuma sanii isaan balleessuu keenya Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kadhalika naf'alu bil mujrimiin, fakkaatuma san mujrimtoota hunda godhuuf teenya jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi yaa Phiphi, wallaahi arra muslimootaaf hin rakkanne, nuti qabaa Rabbii jabduu isin qabuuf ta'uuf isiniif yaaddoyne. Ilma namaati isin, akka Rabbi isin miidhuun barbaannu adabattan adabadhaa. Yaa Rabbi, argi kunno guyyaa kana. Wa ana fil yawmil jum'ah, guyyaa jum'aa keessaan jira. Sa'aan tun salaata jum'aati duba. Sa'aa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf awwaata jennee Rabbi abdannu duba. Yaa Rabbi, boo'icha keenya argi jenna hagasuma. Yaa Rabbi, nuuf argi. Yaa Rabbi, nurratti hin laalinii nuuf argi. Waan phiiphiin arraan tana Masjid Anwaaritti godhaa jirtu yaa Rabbi nu dhagahi. Yaa Rabbi, nu argi. Nurratti hin laalinii nuuf laali yaa Rabbi. Yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa qabaan isaa kan yoo qabade nam tokko sirraa harkaa si baasuu hin dandeenye. Yaa Rabbi, Fir'aawna balleessite. Yaa Rabbi, Qaaruun balleessite. Yaa Rabbi, Abii Lahab balleessite. Yaa Rabbi, mujrimtoota fakkaatoo jara kanaa hunda balleessite. Yaa Rabbi, mujrimtoota zamana kanaatti nurraa balleessi. Allahumma amiin. Amiin. Amiin jee. Allahumma amiin. Amiin. Yaa Rabbi, qabaateeti nurraa qabi. Yaa Rabbi, nuti humna hin qabnu. Anta alwaahidu alahad alfardu الsamad alladhi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mee bakka jirtu hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil jee. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Hasbuna Allahu ala Phiphi. Rabbiin nuuf gahaadha Phiphi irratti. Rabbiin Phiphi nurraa qabuudhaaf Rabbiin gahaadha. Wallahi rasaasa tokko hin barbaannu. Dhagaa tokko hin barbaannu. Laakiin sawfa taraa fi qariibin, alaysa subhu biqariib. Guyyaan boru sitti hin fakkaatin. Fajriin boru fagoo sitti hin fakkaatin. Boru arruma jirti. Kullu aatin qariib. Wanni dhufu hundinuu dhihoodha. Waan dabreetu fagoodha malee. Wanni as deema hundinuu dhihoodha beeki. Waan dabreetu fagoodha malee. Abshiru yaa mu'mintoota, yaa gabroota Rabbii, qalbii hin cabinaa. Wallaahi thumma wallaah, halkan kana akka gaariitti rafaa. Alif laam miim. Ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wahum laa yuftanuun. Saboo boqqolloo nyaattee, garbuu nyaattee, mishingaa nyaattee, garaadhaaniif bokeessitee akkanuma rafteetuma ani mu'mina jettee addunyaa tana keessaa baatee jannata seenu bilaash seetee jannanni gatii guddaa kafalteeti. Alaa inna silcata Allaahi ghaaliya. Jannanni Rabbi qaalidha adeeroo. Gingilfamteeti, mokkaramteeti, fannifamteeti, ajjeefamteeti, hidhamteeti, rorrifamteeti. Bilaashittii miti jannanni kan argamu. Laa, firaash bafiraashi miti jannanni kan dhufu. Rabbiin ahasiba annaas, saa ilmi namaa kun ni herrege, ni yaade. An yutrakuu, lakkifamuu, osoo hin fattanamne, osoo hin mokkaramne, osoo hin qoratamne, osoo hin gilgaafamne gingilfamuu qabda jaa Rabbiin. Kamtutu dhugaa fi soba keessa jira? Kamtutu kana keessatti siyaasaa naggadaa fi dhugaadhaan rabbooma qabatee Rabbi isaatiif qulqulluu? Eenyuutu mormuu jira? Rabbi gingilchu jira. Eenyuutu gosummaadhaaf falmaa fi Rabbiidhaaf falmaa? Arraan tana dhugaadhaan ati Oromummaadhaaf irra falmita moo Islaamummaadhaaf irra falmitaa? Rabbiin si ilaalu jira. Gaafa Oromummaa hiriira iyyitee iyyisistee, loltee lolchisistee, share gootee, dachii walii garagalchitee, arraan tana gaafa laa ilaaha illallaahin daffaramtu, masgidni Rabbi gaafa daffaramu, callisuu kee keessatti Rabbiin si gingilchu ilaala, si gingilchu jira. Eenyutu munaafiqa? Eenyutu isa warra gosummaadhaan machaawe, sabummaadhaan machaawe moo dhugaaf machooyte? Gaafa sabaaf dubbattu Oromoo miidhamuuf dubbatte moo ol aantummaa sabummaatiif dubbachaa turte? Miidhama hundaaf yoo dubbatte, arraas dubbachuu qabda. Kaleessa yaadadhu, waaqeffattoota, abbootii gadaa waaqeffataa jumlaadhaan ajjeesan. Mootummaan kun waaqeffataafis hin tolle beeki. Mootummaan kun kiristaanaafis hin tolle beeki. Mootummaan kun islaamaafis hin tolle beeki. Mootummaan kun yoo dhagaa fi muka biyya sanii bulchuuf yoo ta'e malee, an waan inni karoorfate hin beeku. Ummata islaamaatiif hin tolle, kiristaanaaf hin tolle, waaqeffataaf hin tolle. Waloodhaan kiristaanni dhaabbattanii, waaqeffataan dhaabbattanii, islaamni dhaabbattanii, dhakaa walirra darbuu dhiistanii, diina keenya ifaan bilisatti beeytanii, phiphii akka ta'e beetanii yoo kaatanii falmattan malee, wanti kanaa ol gatii nu kafalchisu guddaatu dhufu jira jechuudha. Kanaaf hadaraa, nuti immoo akka mu'mintootatti wanni sodaannus hin jiru, wanni sodaachisnu hin jiru. Kuni nutiif hireedha, carraa Rabbii keenyaan wal qunnamuuti, carraa imaanni keenya nuuf jabaatuuti. Barbaaja Rabbiin alladhiina qaala lahumun naas, isaanowwan ummanni isaanin jee, inna naasa, bar mootummaan isinitti wali qabamee jira, qad jama'u lakum, isinirratti wal nyaatuuf, isin nyaatuudhaaf, isin fixuudhaaf, isin balleessuuf mootummaan taankii fi nuclear bombii fi waraana fidateef isin fixuuf wali qabamee jira, gadi hin bahinaa jaaniin Rasuula faadhaan jennaan, alayhi salaam, Rasuuli maal jee? Rabbiin Quraana keessatti fakhshawhum jennaan, sodaadhaa jennaan, fazaadahum iimaana, Rabbiin iimaana isaanii dabale'a. Waqaaluu hasbuna Allah, Rabbiin keenya nuuf gahaadha jaan duba. Wa ni'mal wakiil, way waa tolee irkoon keenya katta irrakkatan Rabbii ta'uun, ka waa hundaafuu itti irkanu Rabbii ta'uun, way waa tolee jaan duba. Yaa abbaleessoo, wallaahi namni mu'minaa lakka roorrifamuun iimaanni isaa jabaata. Lakka sodaachifamuun iimaanni isaa jabaata. Rabbi isaa daran dhugoomsaa deema. Kanaan nun sodaachistan. Warri karaa Rabbi irratti du'e wallaahi carraa gaarii argate. Ilil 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 ja'anii ka silaa arraan tana ililchan Itoophiyaa keessatti. Masjid Anwar irra silaa ilil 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 ka ja'anii. Kun wallaahi wa rabbal kaaba an akkamittiin siif hubachiisaa hin beeku. Muslima dhiisuutu irra sii wayya. Isin arraan tana muslima miitan isin fakkaate malee, muslimaaf carraa hiree isaan Rabbii isaaniitiin badhaasa itti badhaafaman hiree kannitaniif. Mee hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil jaaboo. Arraan tana peejii keessan irratti wanni barreessan hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil bakka jirtani. Allahumma kfinaahum bimaa shi't. Yaa Rabbi, waan barbaaddeen. Yaa Rabbi, zaalimtoota nurraa qabi. اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالم ان شاء الله. جبدا hamileen cabina, ولا تحزنوا وأبشروا وأبشروا. Tana dhaggeeffadhu buli. Arraan tana qalbii takkaan duutus bakki itti deemtu bakka Rasuulli jiru alayhi salaatu wasalaam bi'idhni Illaahi tabaaraka wa ta'aala. Jiraattus ulfinaan jiraatta, hidhamtus hariiroo teete Rabbi waliin tola. Hin sodaatin, hin sodaatin, nageenya jiraadhu, turtii gaarii. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil, hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Du'aa tana deddeebisi jee. Du'aa Rabbiin Ibraahim ibiddarraa itti baase, Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam mujrimtoota irraa itti nagee itti baase. Hasbuna Allah barreessi mee as keessatti: hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil, hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil.